Eega sirra keenya sirraa lafan keenya gargaarsuma keetiin duruu arma keenya. Nu ifii da'iifaan tolfannu. Yee! Micciir isa. Gartee osoo mana barbaade isin an as dhufu jiraachuu. Ee! Taa'e taa'e. Micciiroo. Nagaa nagaa. Nagaa. Fayyumaa mi Nagaa. mirqaana jajjabaa. Oo kottaa kottaa as ga'i as ga'a as ga'a. Taa'e taa'e As ga'a. dhiira teessan As godha. Dhiira teessan kaasan. Hadaraa si. Anaa si abaa taa'e. La. Yattan Taa'e lafa, illee baalumaan sii kaaya. Kaayu mara qooma. Caayumarraa hin. Oh. Caayumarraa hin jira. Haay. Ee isaa baate. Raashina kiyya fudhadheetiin bar. Haaya. Micciirira goree Hii. asiin dhimma fardii takkara dhimma haachaa fardii waan jabdu gataa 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 ishee binna gataa. Mee ifumarra gattaa ifumarra gattaa. Haaya aboo. Dhiisi gaa. Dhiisi gaa daaga keenya asumaan tolfanna. Daaga tolfatta. Ee bar caayaa diimeysa jedhaniiti. Wanni qanaan manii haftallee dur tana odeessani. Hojjaa irra sii buusure. Dhiisi dhiisi Ee dhiisi teerra si haa buuftu. ee ammiin haya taate. Way. Yaaboo kana ijoollee fira keessantu Ameerikaa jira. Kana moo Ee an takkaa wayin biraa dhiise mirti. way ajaa'ib. Miikaan guyyuu fannoon isaa cittee na darartee baran. Kana qofuutu si himu Haya. ani Hay hay hay. Waa meeqaan as keessa deemu jirta? micciirraa deemu. Viidiyoodhaa bar. Laal amma eegareefu Ha. gandi haa as keessaan akka warra wanni sanii na dhaga'u jeetiin laal. Pam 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 pararanam pam pam pam. Hijetti yenoo. Amma viidiyoo har'a abbaan Yendee yoo dabarsiti. hafuuran dabarsitu. Sagaleeti dubbadhu. Dabarsite. Bakka qufaa malee hin qabdu ati. Hay. Amma dhiisi Inni ni qufaa, inni ni qufaa, ana qofaa dubbata. Tiyya sagalee nogguu isin bira geesse. Icha keessa na dhageessanii na dhageessan. Itti rakkoo qaba dhiisi amma kan raadiyoo lafaa wayin siina jechuudha. Fardii keessa barbaada. Fardii. Sunnaan hoo eessatti hafte? Erga akkam jaanne beektaa? Haaya. Tana biigisee dhufte. Ee ta sahaabaa ni hafti jaan. Haya mee. Haya mee mummee kee. Odeessi. Hooga hoo jima aboo raabsiin irraanfadhe yaa booyi. Aboo si haaraabsu. Way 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 viidiyoon kiyya kuni miilan Fidi, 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 qabu waan dhaabbatu ni hoo. Akkin hin deemu. Hoo amataatu hammaate. Ka'ee gabbu'eetiin ganda Abdullaa Muhammadeetti Haaya. gudii dhagee. Gudii dhageesse. Ta dhageesse tunoo Dubbiin taatan. jajjabdu. Maaltu jabaate jedhan. Asiin gabbuteetiin Haaya. jaartiin tiyya Zainab Asumaan gabbaatii ollaa numa dhayitti. Wayii Haaya. siinne Haaya. intalti ollaa jaarsi isiidha Ee. Ahmad Abdullee Manuma seenee jechuu baate. mana maala seenne. Manan seenne afiin siin jee magaalaa dhaqee Haaya. uffata tokko bitee fi dhufe. Magaalaa teenya ta Magaalaa Harar tana moo. Quunxaa bitee amma jaarsi isaatiin. Quunxaa Aboo a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim ji. hin jiru. Dhalaa dhiiraa hojii kofoo kaata. Kofoo miti. Eh. Jala kaayyee. Waan dhufee dhageessa. Akkana faranjii godhuu deemta ani hin dhaqqabu. Duraanuu nuti Harargeen Hin faranjii dhageessu kamaasillee dhuftee tana dhaga'uun qabdu kan meemunaati jaan. Ana amma akkanatti seena dhaga'uun qabdu jeeni lolu jiraan taayisi wayya. Edaa ati hin binneef isaa biteefi. Ahmad Abdullee jaartii isaatii akkasii bitee. Ahaa, Teenya lamaan ni dhoorkannaa akkas taata. Akkan dhoorkanne jaartiin Edaa nadhoo faranjeessuuf deema kun gurbaan. dhageeffadhu boo. Hii. Akkan akka hin dhoorkanne Haaya. intalti anarra jabdu. Teegaa. Ni beektaame seenaa. Akkan na dhoorki. Bittu malee waan Ahmad Abdullee jaartii bite bittu malee magaalaan hin dhaqee. Afaan Amaaraa malee hin beekan uummanni naasoo. Hai. Kanummaan keenya kasira afaan keenya Oromoo hin jiru afaan keenya naasoo akkamitti? Sin ajaa'iba wanta kun. Ittiin kannitu ati afaan kee kana baaftee. Mindin naan jee. Eh? Mindin noo. Miim Siitaan fedha jennaan mindin noo. miim dinnoo. Eh, Miim dinnoo. waan ijoolleen gaafa dura. Ay afaan Amaaraati kun. An akkasittiin beekan. Miim dinnoo. Miim Akkasin na dhageeffadhu kaa. irra naa deebi. Aboo gisee magaalaa dhaqallee shaayiin itti dhugurra naa deebi dhadhawadheetiin gala. Abshir. Haya. Miim miim. Magaalaan hin dhaqee. Haya. Miim dinnoo. Shiita seenabaa naa kannaan jeen akka Ahmad Abdullee jaartee bitee mindin noo ije. Mindin naw. Akkasittiin Mindin naw. walii garuu dadhabnee egaa Oromoon teenya ta magaalaa keessa deemtus Haya. afaan keenya dhiifteetuma ganda kaan itti godhatee uuma ganda kaanii haasofti. Akkasi garaa gubadheetiin firraanis sokkichaan qabu. Firraa yaa Aminaa xaaqaa xarraqaachuu hin jeen. Ya Amina. Xaaqaa xarraqaachuu. Taphana sii taana xawiiroo. Yaa Aminaa xaaqaa xarraqaachuu jennaan jarri ni beekaa. Afaan kaayyadhu akkasitti. Sayyidabaan yaa bitee dhufeenis. Awwa maaluma haasoyta yaaba. Bitteef ba. Baasu biteef. Hoo namaaf Ani isaa rafaa gadi jabee yaa Aminaa xaaqaa xarraqaachuu. Aboo halma mataa dhungatanii bar dabbasan qabne malee. Dhungadhoo ba. Lakki. Waan faranjii tanaan sodaadhee dhis. Egaa Yee. barkallee kiyya. Yaa micciirko. Hayya. Mee maqaa kanuma abbaan naa baasee na yaame. Micciirumaan hin siyaam. Barkallee barkallee jette bara kaatamiin arkeemi. Haya. Akkasitti roobaan roobuu deemaa duumessaa dhalatee jeen. Nuti huuqqannus beeraan nu gabbatee jeen. Ee bara akkasitti jiruu deegaa jiruu seetaa hii jette jelaa raafuu nyaatee rafuu dide. Haa Dubbaa nyaatee dubbii dide arihenna jalaa hafuu dide jette. Akkasidha dubbiin takkanaati. Intalaa ja. Dhalaa jaami maal jettee deebiseef ni beektaa? Haya. Nuti ganaana nyaanna tanaaf hin gabbanne. Dhiirti ganaana hin nyaattu tanaaf hin gabbanne. Osoo nuti mana jirru ta biraa akka nurratti hin laallanne jetteen. Duuba gaafa isiin fufurdattee huursaa malee fixatte. Haa. Haqa kiyyaa kun jala buunii ukkaamama. Hayyee. Namni zamanaa miilaan gadi hin taa'u kan akkana jaa. Jaarti dhala baan ta'a. Haa jettu haa. Haa jettu. Haa jettu. Jaartii teetimi. Haasoyni gadii foorree irra mi'aawa jedhan haasoyni dhiiraa. Akkasidhaa. Ganama ganama. Bari yaa xawiiloo waaniin siin juufatis waan hubanne. Nan beekan. Namni baacoo gaggabaabduu fi waan takka takkaa wal kofalchiiseeti. Ha. Akkasii yoo rabbi je Hayyee. Gartee gaahii Hayyee. yeroo tanallee firraachi dhihee xiqqisho wayyaahee. Eega jetteefu dhuftee jirte haa. Mee irra buusi haa. Irra si haa buusu dhageenye. Haa aboo. Guyyaa takka ka'eeti eessuma intalaati jedhan. Haaya. Mana intala isaanii ka'ee dhaqe. Obboleettii isaa bira. Obboleettii isaa bira dhaqe. Dhaqee. Dhaqee. Gad ciisee hoo. Hirriibaa boo. Halkanii isaa wallee ni ciise hin jettu. Ni ciise. Buraatii tiraazii jennuun tana. Namni mata jala kaayyata. Inni fuudhee isa kaayyate. Miila jala kaayyateeti hudduurra kaayee rafe hin jettu. Haa wallee jima firra dabarsee mirqaaneeti. Yaa abu jimaa baroodaa qamee mo jimaa obarraati mo jimaa markulleeti. Baddee isaa ta'uun dhabu laal jimaa baddee isaa kanaa asisu kan nama balleessa. Ah ta'uu Ciiftuma si galaa bar. Akkasitti buraatiidhaa fi Mataa dhiisee hudduun boraafatee jeeqa. Mataa dhiisee hudduun boraafate. Yaa salaam hayame. Hibariite hin jettu. Bariitee hoo. Warri manaa ka'ee ganama subiidhaan gaa nyaata godhachuu eegale. Haa abo. Obboleettiin isaa intalanne isuma ta'uun ka'iitii kaasimaan jeen. Kaasii ittiin isuma keekaa. Hiciyyoon gizee dheeyte. Eessa laalte dura? Namni tiraazii buraatii irra mataa kaayyata. Inni hudduu irra kaayyate. Immas kara jarri laal silaa mataan itti rafu dhiiseeti osoo bororuu. Inni garagale. Laa ilaaha illallah. Dubbii Yaa amma- muummee maaluma odeessita? Dubbii amma gara gaggalu jirtu sanaa beeki gaa. Ee haya nama zamanaati ijoolleen osoo nuti fuulaan dhalattee inni fujjisa dhalatu jirti. Akkasitti fuudhee hudduu buraatii irra kaayee gadi hin ciise. Haya. Kana amma miciyyoon dhuftee egaa ansoolaa kana. Matarraa hin fuudhe jettee kaa hudduun isaa buraatii irra jirti. Hudduurraa maan fuudhin. Maan banin. Uff. Balaa biraa gartee yoo baatte. Sadeen gad deebi'e agarte jettu. Sa'aanan adiin godhini dubbiidha haaya numa haasa'i ka. Qolola keessattuu numaan beeka. Bar qolola qofaa miti dubbiin qoloca keessa jirti. Yoo qolola keessaa baasanii qolarraa baasan malee wanti dhokonnaa sanaan deemtu tun booda nama miti. Yaa Rabbi anuma akkas hin godhin. Achiin boodaan kaateeti Haaya. Haadha gad deebite rifattee. Intal maan kaasin jetteen eessuma kee. Maan kaasin jennaan yaayyoo dubbiin waa akkasii miti. Eessumni akka tokko jirra jetteen. Haaya. Deemiti deebii kaase jetteen. Inninis sanaa tana jidduu rifatee edaa anaa hudduu buraatii irra kaa'e jee maaliif hudduu shir godhee lafa gad deebisee mataa Boraatii irratti deebise. Wal quban qabduun wal duubaa dhagaa dhaqxan jenneere. Unoo akkana kan dubbiin. Miciyyoon gisee lamata ol deebite maali addisa moo jetti? Reefu hudduun isaa buraatii irra jirti. Mataan isaa gama gadii jira jetteeti. Amma mataa irraa hin fuudha jetti. Inni immoo dubbii garagalchee beeka. Ammaa dhuftee maaliif matarraa hin fuudhe jettee bakka buraatii dhiifte isaa shir deemi. Maa hudduu irraa hin fuudhin ammaas. Ha? Hai abo maalumaa dhalatichi booda. Miciyyoon Toolo haa hoo axeerraraa taname. Mee an akkan na qoos. Ee haa boo. Haya mee. Akkasitti miciyyoon amma kaateetti qaqqabde egaa haadha biratti. Haya abo. Haati intala isuma kee hin kaafne kaa. Yaa ummaa jetteen. Ani eessuma waan garre waan hudduu lamaa maleedha. Akkaan kofluuf naa himte gaa'ee silaa koflillee nan qabne yoon kofle malee ni aarta. Itti naa deebi. Si kofalchiifne. Way amma akkana siin jee haayanu. Eh? Saan deemu jirti. Saanis dhaaphu kaasiif inima. Hayya na him. Nama sadii karaa wajji deeme je. Haya. Deeman. Hojii deeman. Osoo deemu jiraniiti Haya. Sinqii galaa guduunfatanii deemu jiran. Namni sadeenu. Ee Haya. osuma deemaniiti Hayyee. bakka bultii goranii bulan. Haya. Irraa nyaatanii nyaata isaanii kana Haya. ganamaaf haanuu taa'u jedhanii hambifatan laal jireenya akka amata kanaa ta'eensaa. Jireenya kana qaala. Ee Haya. hambifannaani Ha. tokko iyyaala isaan sadeen keessaa Haya. oluma ka'ee maa nyaata jalaan xaragin. Isaanuma sadeen jalaa. Ee Haaya. Hoggaa ganama hirriiba irraa dammaqan namuu faxara kana dhiiseetuma biyyitti yaa'anis taalaati hubboon fuutee Ha. yaaboo ifiifuu eeda bargaa akkanattiin xayyaaraan Ha. Ameerikaa fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaa fi Saawud Arabiyaa hunda dhaqee jeeqa. Achi dhaqan. Ee Tokko dhaqa. tokko itti himuu eegalee bar. Haaya. Manaama. Taarketuun manaama. Manaa manaan ji. Halamadaatiis Ha. Badhedee ifiifuu manaamaan taajireetiin Ayyee. BAT moo maal jaanii waan zamanaawii san. Waanuma deemaa sana. Makiinaa nam tokko tamanaa tajaan tana. V8. V8. VM8. Ollaan tarreenyaa qaba. V8. VM8 tana ka. VM8 tana bitatee. Manaamaan. Yaa Rabbi maa dhugaan godhi. Akkasittiin oofaa bulee hojii eeni bar. Haya. Inni nyaata jalaa xaragate sunis Ha. yaaboo anuu eeda. Ha. Akkattiin bargaa iyyaalonni tokko dhufanii Ha. nyaata keenya isaanii nyaatu jiru arkee Haya. firraa sodaadheetuma lafa gad deebi'ee jeen. Nyaata nyaata jedhee jalaa nyaatanii kutan. Ee jalaa nyaatanii kutan jedhe ifiif nyaata ebarni soba malee. Oo. Ifiif nyaata. Hay duuba booyoo ifii sodaattetti nun kaaftuu jennaan. Saboo atis xayyaaraan Ameerika kutte. Atis taajirtee makiinaadhaan kutte. Ana qofaas jira kophaa tiyyaan firraa dhoorkaa jeetumaan usee je'e. Lalaa qila namaa gartee. Kofliifiin si himee booyiidha ifiifin itti kofladha akkamii. Asilaanii kofla. Nyaata jalaa nyaatan santu na Sanuu bachoo. Akkasii gaa hordoftoonni barkallee biichii hundi keessanuu faniin arraa tana fakkaatti itti fufaa yoo rabbii je'ee chaanaala barkallee biichii gubbatti yeroo hunda nu eeggadhaa walitti deebinee jirra asumaan isiniin jechuu feena yoo isin Kofalchiisuu baates ittanaatti koflaa garuu hin boohinaa. Mana karaa dhibaa warri mana karaa jirtan achi dheeytanii akka nutti hin kofalle.